Atraan taate hedduun itti deddeebi'e waliifachuun oolu beekta. Nama hunda waan hin beekuun fakkaata. Baga Rabbiin nagaa waliin deebise. Waa hedduu keessa waliin dabarre. Keessattuu hawaasni kun yeroo lakkoofsaas dabalata. Humnaas dabalataa dhufe. Hawaasa hedduu roonni wayyaa qabdaniin hawaasni dubartoonni lakkoofsan irra baay'atan kana qofa ta'uu isaati. Kanaaf fundraisingin Atlantaa keessa yeroo hundaa irra wayyaa. Waan naasoo hedduu walee naasa'e. Waan xiqqoo takkaan dubbachuu barbaada. Ka dura waadaa walii gallee waggaa shammoojaa dura waa hedduu waliin deemne jechuudha. Jijjiirama hedduus waliin argamsiisaa dhufne. San keessa nuti hiriira ba'uunaaf ta'e hiriira nu galateefi. Adeema sandaa irratti qoosaatiin ture. Waan gaarii jechuun waan jennu keessinee jechuudha. Egaa Rabbi wareegamtoota keenya galateeffanne namas galateeffatuu qabna. Anis ta'ee warri waliin hojjennu milkii irraa tan akka geenyuuf maqaa irraa ittiin arganne kan akka argannuuf wareegama guddaa baasee namni keenya. Keessattuu warri wajjin hojjechaa turan isaan galateeffachuu barbaadu. Profeesar Mahammad Hassan, Dr. Sintaayyoo, Muhammad Abdosh, Khalid garuu haadha warraa isaaniitiin galateeffachuu barbaada. Aziza, Farida. Maaliif halkan sa'a 2-3 bilbila irra oolle magaalaatti beellama malee yeroo deemnu yeroo tokko yeroo isaan oolmaa jiranitti ijoollee irra dhiifnee yeroo deemaa turretti dubartoonni kun obboleeyyan keenya kun jaallan qabsoo kun aarsaa xiqqaan baafamu jechuudha. Kanaaf dubartoota hoggansa Oromoo asii bakka hunda jiran akkanaa galateeffatanii barbaada. Personal ta'e dhagaa haala biyya san keessa jiru hedduun keessan dhuftanii ilaaltanii jirtanii irra caalaa immoo kalee sirreetiin jiru. Qabsoo waggoota muraasas deeman kana firiinsine keessatti jijjiiramni dhufee jira. San keessa akka ummaan sun jettetti abbaa isaa hayyaafaa irraa kaasuu hin danda'amee jira jechuudha. Qabsaa'ota keenya biyya galchuu hin danda'amee jira. Uummata keenyaan wal arguu hin danda'amee jira. Hanga tokko namni keenya akka mataa wal qabatu gochuu dandeenyee jira. Haa ta'u immoo akka abdanneef akka hawwine akka uummanni keenya nurraa eeguu fi uummanni biyya keenyaatii fi addunyaa nurraa eegutti saffisa barbaachisaan daandii tilmaamneef karoorfanneen deemaa jirra yoo jenne wal kijibuu taatee jechuudha. Jijjiiramsi kun cehumsi abdanne kun gara sirna dimokiraasiititti gara sirna mootummaa uummataatitti gara sirna walqixxummaa fi bilisummaa uummataatitti saffisa barbaachisuu fi kallattii barbaachisuun deemaa akka jirre amanuurraa ka'uun barbaachisaadha. Kanarraa ka'uudhaan amma irra deemne irra garagallee laaluun madaaluun yeroo barbaachisaa ta'e kana keessatti jirra jechuudha. Kan inni as dhufes haalota biyya keessa jiran irratti akka waliin mari'annu waan dura gochaa turretti uummata keenya biyya alaatti biyya keessa irraa waan eeggamu walii yaadachiisuu fi hojii manaa walii kennuudhaaf yeroo ammaa kana akkuma beekanitti injifannoo argametti uummanni biyya sanii hunda bilisaa yoo kan ba'u taates galanni mooyyee darbaa kan toomaa hirkisa akkuma jedhamutti galanni qabsaa'ota keenya galanni qeerroo irraanfatamuu qoosoo irraanfatamuu sadarkaa itti gahametti warri sirna 27 isaan nyaachaa ture fe'achaa ture irraa kaafne har'a deebi'anii mootoraa isaaniitiin nu fe'achuudhaaf fe'ummaa tottolfatan keessa jirraa jechuudha. Yeroo hoggansi qabsoo
ilmaan Oromoo kuma shanii oliitiin madoo kuma 23 oliitiin gara aangootti bahanis galaana dhiigaa achiin isaan gahe irraanfatanii saba isaanii dukkana san keessatti tokkummaan ejjatee ol isaan baase irraanfatanii abdachuun hafee orma irratti hirkachuun akka faashinatti fudhatame keessa waan jirruuf qabsoo kana sarratti deebisuun aarsaa hanga ammaa kafallisan gatii itti godhuun ummata keenya ka tokkummaan qabsaa'e ka ifii bilisa ba'ee ummata kaanis firraa wajjin dabarseefsan bakka irraan nu eegu san gahuun yeroo barbaachisaa keessa jirra. Kanaaf yeroo dhiyoo kana keessatti hooggansi dhaabbilee siyaasaatii fi hayyoota walitti aansinee ji'a 5 ol mari'annee booda tokko jijjiiramni kun itti fufuu akka qabuu fi karaa itti deebi'uu akka qabu. Jijjiiramni kun karaa itti akka deebi'uu fi akka itti fufu garuu kophaan fiiguun walitti gaarreeffachuun chirichaaroodhaan wal bituu fi orma wal gurguruun bakka takka nama geessuu akka hin dandeenye hooggansi Oromoo gaaddisa tokko jalatti xurree takkaan deemuun ummata kanaaf kabajaa itti horuudhaaf biyya sanis ceesisuudhaaf murteessaa ta'uusaa walii galamee gaaddisa hooggansa Oromoo jamuudhaafnee jirra jechuudha. Kana keessatti dhaabbileen hundumtuu hirmaataa jiranii akeen ittiin deemaa jirru akeeka lama qabannee deemaa jirru. Ka duraa nagaya. Nageenyi gadaa Oromoo keessatti hooda Oromoo keessatti bakka guddaa qabaa jechuudha. Waa sadii barbaanna akeen qabsoo Oromoo waa sadii jennee haasaa ture. Bilisummaan waa sadii qabaachuu qabdi jenna. Tokko guddaan nagaya. Nageenyi dimokiraasiin takka bilisummaan bira hin jirre waan ta'eef bilisummaan barbaachisaadha. Ka sadaffaa hiyyummaa keessaa baasanii carraaqatanii jiraachuu barbaachisaadha. I did that. Yeah. Abdul is telling you like come to the center. Injifannoo yoo argatu taate nagaa argatee hin jiru. Lixaa fi gama gujiititti wal waraansa hamaa mootummaa Oromootii fi riphee lolaa Oromoo jidduutti deemu jidduu zaman wayyaanatti deebi'anii hidhamuun qeerroon sirna nama nyaataa ofirraa kaasee har'a daniin dalagadhaniin baradha jedhu dalagaa sanis dhabee barnoota saqqifamee qabsoo diddaatitti deebi'uun yaachisaa waan ta'eef hojiin guddaan irratti hojjetamuu qabu. Oromiyaaf Oromoo jidduutti Oromoo ollaa isaa waliin nagaa buusuun barbaachisaadha jedhaati jedhuun ajandaan guddaan qabannee deemnu kan nagayaati. Ka lammataa ka filannoodhaati jechuudha. Akkuma reefu jenne kan qabsoomne sirna alagaa ofirraa kaasuu qofaaf miti. Hajicha alagaa ofirraa kaasuu qofaaf miti. Uummanni keenya araddaarraa hanga federaalaatti namaaf dhaaba isa filateen heeraaf bulu kana jalatti nagaa argatee carraaqqatee misoomee jiraachuudha barbaada. Karaan kun ittiin dhufu immoo filannoodha jechuudha. Filannoon karoorfame kun jijjiirama argame kan lafa akka qabsiisuuf mootummaa ummata dhaga'uu fi dhageettii ummataa qabu jaaruudhaaf nagaa ummata keenya jidduu fi ollaa wajjin buusuudhaaf yoo kan deemnu taate filannoon kun filannoo bilisa kan wal dorgommii keessatti argamuu fi kan nagaa qabu ta'uu barbaachisaa waan ta'eef kana mirkaneessuun immoo dhaabbilee wal mormuuf deeman kan mormitootatis ta'e kan mootummaa jidduutti wal hubannaan wal amantaan walii galteen barbaachisaadha yaada ijoollee walii gallee filannoon Oromiyaa keessatti godhamu bifa kamiin yoo deeme mootummaan maal yoo kan godhu taate mormitoonni maal yoo kan godhan taate filannoon nagaatii fi bilisaan geggeeffamuu qabaa danda'a kan jedhu irratti marannee jirra jechuudha. Kana kan jennuu fi Oromiyaa qofaaf waan yaadnuuf miti. Akkuma agartan wanti Oromiyaa keessa godhamu hundi Itoophiyaan jeeqa takkaanis tasgabbeessa. Dhaabbilee Oromoo qofa osoo hin ta'in biyya saniitiif ollaa san jiris wal dhibdeen isaa waan Oromiyaa keessa jiru irratti jechuudha. Kanaaf ce'umsi Itoophiyaa keessaa akka milkaa'u yoo barbaadamu taate Oromiyaa keessatti Oromoo jidduutti filannoon godhamu filannoo sirnaawaa filannoo adeemsi isaa kaampeen wal dorgommiin duulli godhamu sunis kan uummata walitti hin buufne kan walitti nama buusee wal nama ficcisiifne ta'u itti baanii takkaa'u bu'aan election result dhufu sunis
kan dhaabbilee walitti hin neeyne hawaasa walitti hin neeyne kan amanamummaan fudhatamni isaa mamii hin qabne ta'uu mirkaneessuun barbaachisaadha. Kana garuu heeraaf seera barreessanii lafa kaa'anii qofaaf mirkaneessuu waan hin danda'amneef waliin mari'atanii irratti deemuun barbaachisaa ta'uu isaatiin irratti hojjetaa jirra. Kan biraa filannoo kanarratti filannoo as deemu kanarratti ajandaan Oromoo gurguddaan waan dhiyaatuuf ajandaan biyyaa gurguddaan waan dhiyaatuuf ajandaa kanarratti ejjennoo walootiin deemuun saba kana hoggansi isaan malu kennuun barbaachisaa waan ta'eef san qofa osoo hin ta'in immoo sadarkaa Oromiyaattis ta'ee keessattuu sadarkaa federaalaatti adda facaanee dhaaba 3, 4, 5, 6 jidduutti facaanee chirichaaruudhaan seenuu osoo hin ta'in gaaddisa tokko jalatti akka Oromiyaatitti agoobara tokkoon federaala seenuun kaadhimamaa tokko qabannee deemuun barbaachisaa jennee waan amanneef gaaddisa kana jalatti tokko kan hojjechaa jirru waa'ee filannooti jechuudha. Kanarratti wanni abdii ani isin akka abdiitti isin kennuudhaan barbaadu namuu kophaa fiigee kophaas fiigee walirratti duulee qawwees waliin baafatee akka namuu kun taane argee jira. Wanni biyya dhuftanii beeytanii wanni silaa irra nu mudate kun nu mudatu osoo namni keenya wal dhagee jiraate osoo warri mootummaarra qabataa'e sun aangoo amaanaa ta'uu amanee amaanaan akka killeetitti qabatee waan uummanni ifaayyuun jedhu dhaggeeffatee akka deemu taate gaagama har'aa kana keessa hin seene jechuudha. Hoggansi keenya kaalaa galee mana hidhaa ba'ees tokkoon dhaqee warra mootummaa shellaqachuu osoo dhiisee jiraate osoo mataa wal jala qabatee gurmuu tokko jaarratee mootummaa irrattis warra biraa irratti illee dhiibbaa kan geessisu taate gaagama kana jala seenu jechuudha. Gaagamni amma seene kun ibiddi amma qabataa jiru kun warra mootummaatis firfirsaa jira, addaan qoqqoodaa jira, umrii isaanii akka gabaabatte agarsiisee jira. Warra mootummaa qofa osoo hin ta'in dhaabbileen siyaasaa biyya alaa galaniis ta'ee bikka mana hidhaatii bahanis gaagamni Oromiyaa keessaa fi bikka adda addaa deemu kun itti fufnaan warra aangoo qabachuu dhiisii lubbuun jiraachuun gaafii keessa galaa waan jiruuf sodaan dhiireessa gurmooti beekan yeroo tokko sodaan akka namni wal dhaga'uu fi walitti dhufee waliin haasa'u hiree uumee jira jechuudha. Hiree kanatti fayyadamnee gaaddisa dhaabne kana jalatti hojii wayyaa eegallee jirra. Lolli walitti bu'iinsi Wallaggaa Gujii Booran keessa jiru akka dhaabatu walii galuudhaan bifa kamiin kun hojjetama kan jedhu irratti muummichi ministeeraatis obbo Daawudis itti gaafatamummaa fudhatanii irratti hojjetaa jiranii obbo Lammaanis warri biraatis irratti fudhatanii deemaa jiranii jechuudha. Yaaddoon keessan guddaa kana waan ta'e kuni waan ta'e wanna biratti ce'uu waan hin danda'amneef wanni kun fudhatamee irratti deemamaa jira. Yoo waan qabatan kana irratti deeman taate yoo akka waliin jenne taate yoo waan waliin jenne sana hojiitti kan hiilu taate dhiibbaan uummataa yoo bira jiraatee fi rabbi moo nu gargaare qaanii wal ajjeesuuf wal loluu waggaa tokko dabree kuni nurraa dhaabate jeetiin abdadhaa kanan isin gabaasuu barbaada. Kanaan wal qabatee anis gaa waggaa dabree kana keessatti biyya alaa kanatti jeequun hin beekama. Akaasuun hin beekama. Istaayetis karaa cubsiisu kaan hin beekama. Biyya galee xurataa ba'uu dura manguddummaatti seenee jechuudha. Kanaaf keessattuu walitti bu'iinsa Somaalee fi Oromoo jidduutti abdiilee wayyaaneen uuman san dhaabsisuu irratti ulamaa'ii biyya wajjin warra ugaazota Somaalee wajjin abbootii gadaa Oromoo wajjin hojii bal'aa hojjetameen mooyyalee irraa hanga Bordoddeetti nagaa buusuun danda'amee jira. Nagaa buusuu bira dabarree uummanni Somaalee fi Oromoo kaadaaf dhiigaan walitti hidhata qabu kun diinagdee fi siyaasaan daran akkamitti guddatuu danda'a yaada ijoo irratti hayyoonni gama lamaanii walitti dhufanii jijjigatti wal agarree hojiin bal'aan eegalamee ni jira jechuudha. Kun waan gaarii. Sanbira daballeetis uummanni keenya dhaabbileen keenya mootummaaf dhaabbileen akka walitti hin buune harriin qabuun fayyadamee jaallan biraa gargaarsifannee waa hedduu yaallee waa hedduu hambe waa hedduu isaa kan beekaa turtan hin beeka. Wanni caartaarree sun fakkeenya guyyaa kaleessaa adda bilisummaa Oromoo ragaa argatee jira.
hojiin naaf baqqalaan fa'aa hojjenne sun hojiin naaf baqqalaan fa'aa hojjenne sun guutuutti illee milkaa'uu baatu addi bilisummaa Oromoo sirna siyaasaa keessa akka turu dandeessisee jira jechuudha. Siyaasaa kan keessa turuun har'a galmaa'ee osoo siyaasan biraatti kaa'u taate godaanni 92 sun akka nurraa ka'u labsiin abaarsi dhaawus irra godhamaa ture sun akka ka'u gochuun danda'amee jira jechuudha. Kanaaf amma garuu hoggallaalu warri hojii jiru hoggalaallu haala qabatamaa amma jiru kanaan moggarra taa'ee laaluun qofa osoo hin ta'in dhiibbaa gochuunis kadhachuunis manguddummaanis tarii waa hedduu kan gahuu hin dandeessu. Kana godhaa kana hin godhinaan garaa na gahuu hin dandeenye jechuudha. Garaa uummataas gahuu hin dandeenye. Inumaa waliin na buufte jira. Kana hin godhinaa fi kana godhaatu aggaammi santiiti. Kanaafuu kana godhaa fi kana hin godhinaa dhiibnee utubaa godhuudhaaf seeruu deemnaa jechuudha. Kanan balleessinaa irra tolchinee agarsiisuudhaaf. Karaa kanarra hin deeminaa jechuudha karaa sirrii agarsiifnee irra deemuudhaaf. Fakkaatteenya hoggangaaf itti deemu. Gaafileen kaleef deengadda argadheerra maaliif gara kallattiidhaan siyaasaa keessatti hirmaachuuf filannoo keessatti hirmaachuuf maaliif murteessite kan jedhuuf gaafileen muraasa deebii kennuun barbaada. Fakkeenya guddaan dhaabbilee kana walitti deebisuu barbaada. Gaazexaa tokko jalatti maaliif walitti deebisuu yoo jennu jaarmiyaa tokko ta'uu danda'a, agoobara tokko ta'uu danda'a. Ultimately garuu infighting wal jidduutti wal loluun akka gaafa daasporaa sana hin taatu. Gaafa daasporaa ibsa ejjennoo walitti ba'a. Garuu manuma mana galta rakkoon hin jiru. Har'a akkasii miti uummata keenya keessa waan jiraniif keessattuu filannoon wal dorgommii xiiqii waan fiddu. Wal dorgommiif xiiqiin immoo alagaa alaatiifis karaa waan saayituuf jaarmeewwanni nuti qabnu kun wal hubatanii karoora waloo tarsiimoo walootiin filannoo kanatti akka deeman barbaadna jechuudha. Kana hoggaa jennu kan mormitootaa qofa osoo hin ta'in warri mootummaa keessa jiranis wal hubannaadhaan deemuun barbaachisaadha. Kanaaf hariiroo gaariin isaa wajjin qabu kan dura olmoo kan ciifnellee nagaa qabna namoonni araaramne hariiroo gaarii waliin qabnu sanii jara kana hamma tokko gidduu fiigee irras ijoollee waan hin ta'eef walitti himuun barbaada. Kana yoon godhin aboo atis dhiisii hin dandeenyu keessa seennee ittiin deemuu barbaachisa. Anii fi namoonni gara fuuldurallee hubachuu dandeessan kana murteessinetti itti seenuudhaaf murteessine. Kabiraan biyya san keessatti dachii bal'oo qabna. Ummata bal'aa fi gaarii qabna. Garuu leechalloon harka keenya hin jiru. Namni hedduun kan muuxannoo biyya alaa qabu barnoota qabus takkaa orma tajaajilaa jira. Anaa fi namoonni muraasni hiree barnootaa gaarii arganne. Beekumsa hanga takka horanne kanatti fayyadamne kappaasitii hoggansa keenyaa jaarmiyoota keenyaa araddaarraa hanga federaalitti kaasuu barbaanna jechuudha. So that we can be competitive. Waan lafaan laayina duulii amma godhamu jiru kuni very sophisticated. Miidiyaa qofaanii miti. Jaarmaalee hedduu keessatti Oromoo adda qoqqooduudhaaf saba addaatiin walitti buusuudhaaf hoggansa Oromoo irratti amantaan confidence akka jiraanne bal'ina irratti hojjetaa jira. Kanaaf our counter response akka nu gootan nu qoqqoodan jennee boo'ee osoo hin ta'in dandeettii hubannaa cimina hoggansaa ol kaasuu qabna jechuudha. Kanarratti tokko jechuu barbaada. Kabiroo filannoo itti aanu kana keessatti Oromiyaa keessatti qofa osoo hin ta'in Oromiyaa alatti mo'achuu danda'uu qabna. Oromiyaa keessatti bakka qaamni sadaffaan dhufee barcuma fudhachuu danda'u waliigallee nama sadii taanee osoo hin ta'in tokko taanee dorgomuu qabna. Hojii akkanaa kana hojjechuu qabna jechuudha. Kana gochuudhaaf hojii tarsiimootiin gargaaruun asitti jiraadhee achittis hedduu waan irra qorachaa tureef tarsiimoo filannoo electoral strategy Oromiyaa keessatti 800 keessa ka'e. Yoo rabbi nu gargaare immoo akka federaal 350 mo'achuu barbaadna.
referendamii dha biyya sanii. Biyyi sun itti fuftuu itti fuftuu referendamii. Sirni federaalaa kun itti fufuu itti fufuun referendamii dha taa'ee. Mirgi hiree murteeffannaa uummatootaa ni kabajamamoo akka ormi jedhutti irraa haqamaan sun referendamii dha taa'ee. Kanaaf tarsiimoo kan communication kan filannoodha kan hariiroo ummatoota hedduus lafa jala hojjennee waan jirruuf kan ammoo filannoo tokkasiinu sirriitti irratti hojjechuu waan qabnuuf kan ammoo alaa gorsuun osoo hin ta'in keessa seenee gochaan agarsiisuu waan hin barbaaduuf gara filannootti seenuudhaaf barbaade. Kanaan wal qabatee ajandaan Oromoo waggaa 50 jiran jijjiirame. Dhugaa irratti waan ta'eef waan hedduu jijjiiramu hin jiru. Ajandaan Oromoo baay'ee laafa. Qe'ee teenya irratti eebii nu bulchinaa poostaadhaan nu bulchitanii tokko. Sabaaf sablammii biyyatti qe'ee dachii rabbisaa kenneef irratti nugusni abbaan mootii isa qofaa namni biraatii mitii ka jedhu hiree fi murteeffachuu fi nu bulchuu kun ajandaa Oromoo qabatee deemanii ture. Lammaffaa eenyummaan wal caaltu hin jirtu. Oromummaan Amaarummaan caaltu, Amaarummaan Oromummaan caaltu, Tigrummaan Somaalummaan caaltu namni eenyummaa rabbi isa uumeen boonuu qabaa kabajamuu qaba. Kanaaf tajaajilaan Oromoo. Sadaffaa mootummaa ifii filate malee ka gubbaa shuumameen hin bulluudha. Kanaaf ajandaan sadeen waggaa walitti qabamu sirna federaalaa ka sabaaf sablammoonni ifiin bulchan qe'ee fi irratti naannoo fi irratti mootummaa fi dhaabbatanii heera fi tumatanii afaan barbaadan filatanii kan hin barbaanneef irraa maysanii ittiin bulchan. Sadarkaa federaalaatti immoo hagoobara guddaa biyyaa sabaaf sablammii keessatti akka lakkoofsa uummata isaaniitii fi akka gumaacha diinagdee isaaniitii ittiin bulchan ittiin wal qooddatanii bulfatan jaaruudha barbaanna jechuun kun wanti Oromoo dhaabate. Ajandaan kun arna it is under serious assault. Ajandaan jijjiirama fidee ejjennoo kana qabannee waggaa 50 deemu biyya san jijjiiree saamichi dhiittaan cunqursaan sabaaf sablammoota irra ga'u sun xiqqoon hir'ata. Har'a sabaaf sablammoonni afaan ifiitiin akka barataniif hojjetan. Angoo guutuu dhabuu baatan naannoo maqaa isaaniitiin dhaabbate keessatti ergamaallee ta'uu taate.